Lafa jirtanitti nageenyi keenya kabajaa isin haa ga'u kabajamtoota dhaggeeffattoota sagalee dirree shaggar qophii hundee oromummaa sagantaa keenya kan dhimmoota aadaa afaanii seenaa fi waan oromummaadhaan wal qabatan garaagaraa keessatti kaafnee isinii dhiyeechinu hundee oromummaa har'as isinii qabannee dhiyaanneerra. Sagantaa keenya har'aatiin akkuma beekamu ayyaanni oromoo ayyaanni qaammee oromoo tibba kana yookiin boru gaafa dilbataa ni kabajamaa. Guyyaa kana gaa ayyaanni qaammee sagantaa adda addaatiin yookiin jaatanii isaatiin ni kabajama jechuudha. Meenus ayyaanni qaammee maal akka ta'ee fi wantoota ayyaana qaammeetiin wal qabatan irratti kutaa jalqabaatiin har'a irraa isinii haa dubbannu yookaan isin biraan haa geenyu isinis saga xumuraatti nu waliin turaan affeerraa keenya. Qaammeen maali waan jedhu haa kaanu. Egaa qaammeen ayyaana ijoollee dubaraati. Ijoolleen dubaraa gadaa lamaa gadi yookaan waggaa 16 gadi yookaan ammoo ijoolleen qarree taate dubarri hin heerumne waggaa waggaadhaan ji'a hagayyaa gara jalqabaatirra akka lakkoofsa Itoophiyaatti jechuudha ayyaana kabajamuudha. Ayyaanni kunis kan kabajamu ganamaa kaasee hanga galgalaatti guyyaa dilbataati. Kunis kan ta'u ayyaanni kun mana hangafaa yookiin warra ulfaatirraa yookiin warra gosa hangafan irraa ka'uudhaan ayyaana dhallaaduu yookaan qunnii ijoolleen durbaa manarra deemtee faaruu faarfachaa itti qunnii fi dhallaaduu kana namaa hiraa itti kabajanidha jechuudha. Ayyaanni kun guutummaatti ayyaana ijoollee dubaraati abbummaadhaan kan kabaju durba qarreeti jechuudha. Ayyaanni qaammee akkuma dura kaasuuf yaadne akka kalaandarii Oromoon lakkaawwatutti bara Itoophiyaa kana keessa ta'eetuma jechuudha. Akka lakkoofsa Habashaa kana keessa ta'eetuma jiini hagayaa seenee sanbata yookiin dilbata itti aanu jechuudha. Sanbata guddaa itti aanu kabajama. Akka carraa ta'ee hagayi guyyaan tokko yoo dilbatarra oole ayyaanni qaammee kan oolu dilbata torbanii oola. Hagayi guyyaan tokko yoo guyyaa sanbata xiqqaa yookiin sanbata duraatirra ka oolu ta'ee ayyaanni qaammee bariisaa hagaya 2 kabajamaa jechuudha. Kun foormulaa yookiin akkaataa itti guyyaan lakkaa'ameetu ayyaanni qaammee itti kabajamuudha. Kun egaa Oromoon sirna Itoophiyaa yookiin sirna Habashaa kanaan lakkoofsa lakkaawwachuu eega jalqabee ta'uu mala kanarratti ragaa gahaa hin qabnu. Haa ta'uuti akka lakkoofsa Habashaa amma itti lakkaawamaa jiru kanaasitti ji'a hagayyaa jalqabarraa kaasetti guyyaa dilbata jalqabaa kabajamaa jechuudha. Yoo dilbanni jalqabaa hagayya tokkorra oole hin kabajamu torban kabajama. Yoo hagayyi jalqabaa sanbata xiqqaarra oole garuu bariisaa ni kabajama. Isaan achi guyyoota hafan 5 irra kan oolu yoo ta'e immoo dilbatuma ittaanu lakkaawatee kabajamaa jechuudha. Egaa ayyaanni kun ayyaanni qaammee guyyaasaa haala kanaan kabajama eega jenne yookaan oola eega jenne ayyaanichi kan kabajamu jalbultiirraa eegala. Gaafa ayyaana qaammee jalbultii isaatirratti maaltu godhama yoo jenne wantoota adda addaa kaasuu ni dandeenya. Qophiin maatiin taasisu jira. Qophiin ijoolleen dubaraa taasisan jiru. Akkasumas immoo dargaggoonni yookaan gita ijoollee sanii ta'a warra dhiiraa kan taasisan adda addaa ni jira. Haa ta'u malee abbaan ayyaana kanaa qaammeedha ijoollee dubaraati waan jenneefi irra caalaa xiyyeeffannoonis jaatanii guddaanis sochii guddaan qophii guddaan kan taasifamu ijoollee dubara qarree hin heerumne tanaanii jechuudha. Egaa ijoolleen dubaraa kun maal gooti? Gaafa jalbultiitirraa kaastee waan bareedina ishiitii wal qabatu irra caalaa irratti xiyyeeffatanii hojjechaa oolu. Rifeensi dhaamuun, uffanni miiccamuun, yoo danda'ame haaraa bitamuun akkasumas immoo waan adda addaa waan bareedina isaatii wal qabatu babbareechanii tolfachuu fi of qopheessuurra oolu jechuudha. Maatiin immoo akka maatiitti mana keessa qophii adda addaa ni taasisaa. Kunis farsoo biqilaa mana keessa ni qopheeffatu, nyaata dhugaatiin ni qophaa'a. Akkasumas immoo ijoollee dubaraa qopheechuun bareedina isaatii irratti hojjechuun dirqama jechuudha. Kun ni jira. Ammallee gaafa jalbultii kana galgala ijoolleen dubaraa naannoo tokko jiraatan wal yaamanii wanti isaan godhanii lafa caffee yookiin lafa lagaa yookaan bakka qulliin yookiin dhallaaduun itti argamutti gamtaadhaan bobba'uudhaan qonnii kana buqqifatu jechuudha. Guyyaan jalbultii kunis guyyaa buqqifataa jedhamuudhaan beekama. Jalbultiin ayyaana qaammee guyyaa buqqifataa jedhama jechuudha. Gaafa buqqifataa jechuun deemanii qunnii buqqifatu. Qunnii tana hin haamanni buqqisu. Qunniin qaama irreechatti hangafa irreechatti asii ka'aa irreechi waan ta'eef kana itti deebinee bal'inaan ilaaluu dandeenya. Qunniin ni irreeffatamti waan ta'eef hin buqqifatamti jechuudha. Qunnii hundee wajjin buqqisu malee hin haamanii yookaan harkaan hin ciranii hundee wajjin buqqisanii akkasumatti warra akka irreechatti kennaniifis kennuu jechuudha.
Egaa gaafa jalbultii kana deemanii gamtaadhaan bakka caffeen yookiin lagni yookiin qunniin yookiin ammoo dhallaaduun kun itti argamu kana dhaqanii gamtaan buqqifatanii faaruu qaammee tana faarfachaa galuu jechuudha. Gaafa kana faaruuwwan jedhaman keessaa yookiin akkaataa itti faaruudhaan wal yaaman keessaa sarara lamaa tokkoon isinii jedhe habaabilee haadoolee hayyee yaa shororootoo shororoo haati deechee yaa qalloo qaammeen geechee jedhanii walitti himu. Qalloon durba jechuudha. Qalloon durbaan durba safara kana jirtutu akkana jedhee faaruudhaan wal yaama jalbultii wal kakaasuu koottuu qunnii buqqifadhu qophaa'ii gammachuutti jiraan wajjin koottuu yaada jedhu yookiin ergaa jedhu walii dabarsuu jechuudha ijoolleen guyyaa kanaa. Egaa guyyaa kana ijoolleen dubaraa qunnii kana eega buqqifatanii deebi'anii booda bakki isaan qunnii kana ol kaawwatan kan mataasaa danda'ee jira yookiin oliin seenan qunnii kana ala kaayatu. Ala karraa gadi karra loonitii gadi bakka loon dhaqqabanii jalaa hin nyaanne ala ol kaawwatu. Hundi isaaniitu qunnii yookiin dhallaaduu kana gaafa ayyaanaa kana malee mooradhaan olii hin seenan. Seera isaatii miti waan ta'eef garuu jalbultii buqqifatanii ala dallaa keessa yookiin mukarra yookiin bakka wanti qunnii san jalaa nyaatu yookiin jalaa miidhu hin geenye kaayatu jechuudha. Achi kaayatanii barii itti ka'u. Egaa qunnii buqqifatanii faaruu jalbultii kanas faarfatanii mana nagaa walitti dhaammatanii barii isaan moo eessatti akka wal argan sa'aatii meeqatti akka wal argan akka walitti dhaammatanii manatti galanii booda wanti godhanii ijoolleen dubaraa galgala waan bareedina ta'u godhatu. Fakkeenyaaf rifeensi hin dhaama galgala kanaa yoo guyyaa dhaamuu baateen rifeensi bifa bareedaa ta'een haguma humna qabaniin ni dhaatu. Isatti aansee ashooshillaa kan jedhan biqiltuun harkatti godhamu ni jira. Inni kun meekaappii bara kanaa jennee himuu dandeenya yookiin hinnaa kan jedhamu kan dubartoonni kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti harkatti godhatan harka isaanii bareechuudhaaf itti godhatan ni jira. Waan akka san fakkaatu wayii harka isaanii kan diimechee baay'ee bareechuu kan biqiltuun kun gara giddugala kanatti ashooshillaa jedhama. Gara biraatti maal akka jedhamu beekamu. Akka dinnichaa fakkaata garuu bifaan akka malee diimataa. Diimina yoo jennu akka hundee diimaa osoo hin taane diimina waan akka barbaree fakkaatu wayii qaba. Isa sana ganaa dubartootaa keessatti walitti qabanii wanti sun akkaataa itti qophaa'u qabaa. Egaa qophaa'e achi keessatti hidhanii ijoolleen dubaraa gaafsan isa hidhattee bultii. Ganama barraa kakaatee immoo isa ofirraa baastii yookaan baastu harki ishii baay'ee diimatee bareedaa fi kanaafuu haala kanaan bareechanii bareedina kanaaf erga hidhatanii bulaniin booda barii ganama kaanii ofirraa hiikanii dhiqatanii achi dubarri wanni guddaan gootu akka irriibaa kaateen mana warraa qulqulleessuu miidhagsuudha. Achi kaatee buna dhaabdii ishiitu buna warraa dhaabaa eebba fudhattii jechuudha. Ayyaana waggaatiin baga nagaassi ga'ee waggaan akkanumatti ga'ii kabajii fayyaa nagaa argadhu jedhanii maatiin akka maatiitti gaarii ishii dafaa hundaanuu ishii eebbisanii jechuudha. Haala kanaan ganama dubarri hunduu mana jirtu maatii ishiitii buna dhaabdee eebba fudhattee waa silaabaa barbaachisu hundaa mana keessa eega goote booda uffata ishii uffattee of babbareechitee dhallaaduu kana fudhattee bakka itti wal beellama sanitti gamtaadhaan hunduu sa'aatii jedhamsanitti argamaa jechuudha. Haala kanaan irra deemanii iddoo maatiirra yookaan fira naannoo san jiru hawaasa naannoo san jiru hundarra irra naanna'anii qunnii kana walii hiraa yookiin allaaduu kana walii baalchaa walii mana warraatti irreeffachaa yookiin haadha manaa sanaaf kennaa hawaasa naannoo san jiru mana naannoo san jiru kan bultiin itti ijaaramte hunda isaa tokko osoo irra hin darbin tartiiba waliin ga'u jechuudha. Egaa qaammeen kun ijoolleen qaammee kabajan kun kan irraa jalqabanii takkaa warra hangafaa yookaan warra ulfaan jiru yookaan warra ayyaantuu gosa kan naannoo san jiru irraa jalqabu jechuudha. Hangafni achi ka'a. Achirraa ka'ee tartiiban hawaasa naannoo san qubatee jiru hundasaa ollaa guutuu waliin ga'an kan ijoollee dubaraa manaa qaban kan ergan hunda isaanii mana dhaqanii allaaduu kennanii fi eebbisanii eebba fudhatanii deemu. Mana tokko hanga mana biraatti darban immoo faaruu faarfachaa deeman. Faaruu qaammee jechuudha. Faaruun kun faaruu gootaa, faaruu waaqaa, faaruu lafaa, faaruu arjaa, faaruu silaa waan gaarii ta'e hundaa ni faarfatu. Akkasumas immoo karaan ittiin luqnaa fi doqna ittiin qeeqanis yookiin ittiin jechootan goshoman yookaan ittiin nama sana kiritisaayiz godhan ni jiraataa jechuudha. Namni luqni gurra gaarii hin qabne, namni loon tiffatan deemne, namni bayee qotee hin galchine, namni waan qabu namaan laanne, namni bakka dhiiraan oolle, namni akkasii faaruu kana keessatti kallattii adda addaatiin ni qeeqamaa. Akkasumas immoo waaqa ni galateeffatu, dachee ni galateeffatu, horii ni faarsuu.
wantoota ulfaataa wantoota kabaja qaban jireenya ilma namaa keessatti hawaasa keessatti fudhatama gaarii yookaan ija gaariidhaan ilaalaman hunda isaaniiyyuu bifa faaruutiin ni faarsu. Waan uummata keessatti gaariidha hin jedhamne immoo faaruu kana keessatti qeeqaa deemu. Faaruun isaanii waan baay'ee of keessaa qaba. Kallattii adda addaatiin isas ilaaluun ni danda'ama jechuudha. Egaa qophiin mana keessatti godhamu gara maatiitiin maatiin tokko dubara qaamni ergatanis haa qabaatanii haa dhabanis irraa nafamuu ijoolleen ni dhaqxi. Garuu ijoollee maatii osoo ijoollee durbaa qabu qaamni irraa dhoowwe itti seenanii dhallaaduu hin kennanii fi mijuu isaan ol kaawwatan irraa dhugan irraa fayyadaman jechuudha. Malataan hin seenan qoqqobbii irra kaa'u jechuudha. Kun tarkaanfiidha. Mirga ijoollee sanii kabachiisuudhaaf dheekkamsa ijoolleen dubaraa qaama irratti hirmaatu taasistudha. Ijoolleen namni durba qabu osoo ishii fayyaa qaamaa qalbii qabduu yoo qaamni hin ergine ta'e kun dheekkamsa hamaadha. Ijoolleen akka malee dheekkamtii mana san hin seenanii dhallaaduu hin kennanii fi waan isaan qopheeffatan yoo jiraatellee irraan dhugan irraan nyaatanii dhalee irraan dibatan. Kanaafuu dheekkamsa guddaadha. Akka hawaasatitti fudhatama hin qabu. Akka hawaasatitti hawaasni mataan isaanii dheekkamaa ijoollee dubaraa qaama irraa oolchuun akka daa'ima sasaayikoo ishii yookiin xinsammuu ishii akka malee miidhetti waan laalamuuf fudhatama guddaa hin qabu jechuudha. Egaa qophiin mana keessatti godhamu gama maatiitiin maatiin mana keessaa nyaata ni qopheessaa. Biddeena haa ta'uu daabboo haa ta'uu waa silaa humni isaa danda'e ni qopheessaa. Kana keessaa wanti nafne raafuudha. Raafuun hin haftu. Raafuun bishaan bara kana waan roobee margee jalqaba midhaan ga'e keessaa tokko jechuudha. Saatii sanitti nyaataaf kan dhaqqabu bishaan bara kanaatiin biqilli nyaata ta'uu dhaqqabu nyaatamuu danda'u raafuu qofa. Kanaafuu raafuun hangafa nyaatatti jedhamtee waan laalamtuu fi raafuu waliin waan biraa qaban waan loonirraa qopheeffamu ta'uu danda'a. Waan humni isaanii danda'e raafuun dirqama haa ta'uu malee. Raafuu yoo ofiifillee dhaban ollaarraa illee dhaqanii fudhatanii ijoollee qaamitiif qopheechuu malee raafuu nyaata san keessaa hin haftu. Nyaata ittoo raafuu of keessaa qabu nyaatanii qopheessuu yoo danda'a. Farsoo yookiin biqila Oromoo kan jedhan ni qopheessuu mana keessatti. Isaan achi kan biraa hafuu hin dandeenye dhaleedha. Dhalee yookiin dhadhaa ijoollee dubaraa tana muudan jechuudha. Ijoolleen dubaraa tun yoo mana dhuftee warra kanaa dhallaaduu kana baalchitee ni eebbisuu, ni nyaachisuu, ni obaasuu. Achi booda immoo dhalee kana muudaniiti eebbisanii immoo gaggeechuu jechuudha. Haala kanaan maatiin mana keessa qophii akkanaa godha. Mana hundaa'uu qophiin godhamu akka kanatti ta'a. Akkasumatti irra deemanii maatii hundaa waliin gahanii eebbisuu jechuudha. Egaa ijoolleen dubaraa haala kanaan mana hundarraa deemanii eebbanii fudhatu. Maatii san ni eebbisuu. Mana isaanii dhaqanii ni sirbuu. Mana keessatti ni gammaduu. Maatii sana gabbisanii gammachiisanii biraa darbuu. Akkamuu ta'ee ammoo maatii hundayyuu waliin ga'uun dirqama ijoollee sanaati. Hanga halkan walakkaatti illee hoo ta'e hafuun hin danda'amu. Mana nama tokkoo hafuun hin danda'amu. Keessattuu kan warra durbi hirmaattee hafuun hin danda'amu. Ammoo yoo durba hirmaachisuu illee baate maatiin durba hin qabne irraa nafamu. Isaan qixuma warra ijoollee dubaraa qabanis itti lakkaa'amu waan ta'eef irraa nafanii jechuudha. Kan irraa hafamu maatii osoo ijoollee durbaa qabu ayyaana qaammeetirraa hambise qofarraa hafama. Warra sanis seenan dheekkamsa jechuudha. Itti dheekkamu warra isaa waan ta'eef isaan qoqqobbii jala jiru. Achiin seenanii garuu kan ijoollee dubaraa hin qabne yeroodhaaf maatii isaan biraan ni dhaqu. Akkuma maatii kamitittuu isaanis qophii mana keessa barbaachisu hundaa qopheeffatanii taasisuu. Qopheeffatanii isaan eegu waan ta'eef maatii kamirraa hafuun seeraa miti yoo kaafamu ta'e dheekkamsa hamaa kaasa hawaasa keessattis ijoolleedhaanis maatiin hunduu ni lola waan ta'eef irraan hafamu jechuudha. Egaa haala kanaan dhaqanii maatiin kun ijoollee tana nyaachisanii obaasanii ofirraa gaggeechanii ni eebbisu. Eebba kana keessaa tokko maal jedhaa isinitti muudaafi guguddadhaa mumulladhaa bakka kaattaniif gaa hamtuun isin argin kakaadhimamtan heerumaa kan hin heerumin immoo kaadhimamaa raada gabaa baate ta'aadhaa jedhu. Raada gabaa baate jechuun baay'ee qaaliidhaa. Gabaan ni bitti akkasumas kanamaaf isinis dafaatii argamaa yookiin namni isin laallatu namni si fuudhu dafee isin haa dhufu eebba jedhu jechuudha. Kan ammoo kallattiidhaan ijoollee dubaraa heeruma geessee fi kan eebbi kun eebbifamu. Egaa kana malee eebbi baay'ee bal'aa jira. Maatiin hunduu akkuma garaa isaatti gaarii ijoollee tanaaf hundaa ni godha. Sirriitti eebbisuu jechuudha. Gaa ijoollee ol yaatu qulqulluu rabbiiti jedhama. Asirraa kaawwantu hunduu ayyaanota jiran keessaa hangafni ayyaana qaamiti.
ayyaana qaammee dura ayyaanni kabajamu hin jiru. Ayyaana kana kan kabajan karra saaquu ijoollee dubaraati. Egaa haala kanaan ijoolleen dubaraa ayyaana qaammee waggaatti yeroo tokko kabajattee oolti. Dubarri qaammee kabajatti, haawwan immoo ateetee kabajatti jechuudha. Ayyaanonni kun lamaan kallattiidhaan ayyaana dubartootaati. Achi keessaa kan qaammee kan ijoollee durba qarree kan hin heerumin, kan dubara waggaa 16 gadii yookaan immoo dubara hin heerumne jechuu hin dandeenya. Akkuma waliigalaatti dubara hin heerumne qarree durba warra teessuun kan kabajamudha. Dubarri takka hanga heerumtutti ayyaana qaammee ni kabajatti. Hanga gaafa heerumtuutti hamma fe'u umurii ishii yoo ta'e illee ayyaana qaammee kabajuun dirqama. Ayyaana qaammee kan kabajan mallattoo durbummaati jechuudha. Ayyaana qaammee kana keessatti qooda fudhattoonni eenyu fa'aadha? Hiikan ayyaanni qaammee hawaasummaa keessatti qabu maali kan jedhuu fi faaruuwwan qaammee akkasumas immoo dhallaaduun maali? Hiika dhallaaduu maaliif ayyaana ijoolleen Oromootuni dhallaaduu irreecha fayyadamti? Hiikni isaa maali? Maaliif dhallaaduun irreecha qaammee irratti ta'a yookiin irreeffatama kan jedhuu fi akkasumas immoo qaammeen akkamitti hangafa ayyaana irreechaa yookiin ka'umsa irreechaaf ka'umsa taate kan jedhu irratti immoo sagantaa keenya kutaa lammaffaa torban qabannee isinii dhiyaanna. Kanarraa isinii qabanne kutaa tokkoffaadhaan kanumaan xumurraa. Fayyaa nagaa ta'a.